Ali Sufiyaan irra goranii gara Ustaaz Hamzaatitti duulli banamee jira. Mee isin martuu koomantii barreessa yaaduma keessa nu laalla kamtu sirri jira kamtu sirri hin jirre. Facebookni na jalaa badee Facebookni kiyyan deebi'aa Februaarii keessa deebi'aa ayyoo kanaa deebi'u taate agasitti Facebookni kiyyan dalagu. Facebook kan qabu waan amma sababa san YouTube qofaan isinii dubbadha. Liivii kee halkanii dhageeffadhaa. Harkan dhageeffadhu si jala taruun qabu maaliif jennaan information gahaa argatta waan taateef asuma jala seentee naanoma dhageetta waan gurrarra waa si buufna waan taateef. Si se dhufe haa dhaga'u Ahmad. Welcome. Like godha share godha mee warri dhuftan share godha namni haa dhaga'u. Ahmad dubbiin sheekolee tuni jabaatte maali? Kanaafuyyuu marii barbaachisa gaasi wajjin mari'achuu dhufeera. Mee koomantii keessan laallaaga namni dhufu Ustaaz Hamzaan sani wallahi isumaaf du'aayii jabaa wallahi namichi bukkeen bara Hamzaa sun. Amma mee Hamzaan maal balleesseettan akka keessanitti fakkeenyaaf jarri kun dhuunfaan wal loluun malaa dhuunfaan namni walitti bu'uun mala. Mee warri Hamzaa balleesseettanillee sababii isaa lafa kaaya maaliif jennaan amma fakkeenyaaf Hamzaan caffee raamisii deebisee jira yoo dhageeffattan taate jechuudha. Caffee raamis ani ulamaa'ota kennan tuune ulamaa'ota kenna Sheek Amiin Ibroo leen tuuxe naan jedhaa an Sheek Amiin Ibroo isaan dhiisi ilmaan isaanii tuun kabaja jedhee dubbatee jira. Asirratti caffeen dogoggora osoo dubbii addan hubatiin dhufee na tuqe ka jedhu caffee deebisee jira. Mee namni Hamzaatu dogoggora qaba jettan sababiin isaa maalimi? Maaliif dogoggoree? Balleessaan Hamzaa maa inni? Hamzaan kan rakkoo qabu haga fedhellee namni wal dubbilee yoo dawwale sagalee eenyutu waraabee Hamzaatti ergeettanisi. Sagalee jalqaba Hamzaa bira akka ga'u eenyu godhe. Hamzaan aganuma mala teknooloojiidhaan guddatee ustaaza kennaa wayita isaan nama hojjaasaan sagalee waraabuu danda'e moo yeroo dheeraadhaaf rakkoo isaan jidduu jiru kana walitti yaadamee waan dalagamaa ture jettanisi. Jundi Muhammad rabbitu beekaa. Barreessamee eeguma namni sesseenu isinillee yaada kiyyallee itti deemanillee jalqaba koomantii keessa yoo takka oduu jalqabe koomantii keessan hin laalu waan taateef akkuma dhuftanii share godhaa like godhaa warri haarawataatan subscribe gugurraachessaa bakka diimtuu san Hamzaan santu balleessaa qaba kuni dhiisa. Maal balleessimee Hamzaan? Hamzaan waan hin jirre jedhe moo waan jiru jedhe bakka sayyoo adda baafanne balleessaan isaa hoo maali? Maal balleesse? Maali akkasii yoo deemne malee furmaan hin dhufu. Fakkeenyaaf amma nam tokko kun illee yoo deebise yaada furmaataa ta'uu hin danda'u. Yoo ammoo jarri kun ustaazonni keenya lamaanuyyuu rakkinni jidduu ka jiraatu taate wal dhabdeen dhuunfaa yoo ka jiraatu taate san wal dhabdee dhuunfaa isaanii haloo walitti bahuudhaaf wala xaqqa'uudhaaf deemuu danda'an jarri. Nuti hoo maalirraa ka'ee Hamzatu rakkina qaba jechuu dandeenya? Maalirraa kaanee kuni bilisa jechuu dandeenya kanaan bada jechuu dandeenya? Fakkeenyaaf inni ka fide waan jiru isinii fidee nuun jedhe please tell Tigray people stop tilking Amara on the longis. Hin dubbadha hin seena sanitti illee hin seenna. Yaada keessan lallaaluu fi waa'ee Tigraayin dubbannaa Tigraay keessatti ka waraanni sanis irraa isinii dubbadha. Jundi Muhammad Akbaara Jawwee hoo Ahmed. Akbaarri Jawwee nagauma Jawween nagaa qaba wanni biraa homaan jiranii. Dhugaa keeti sabboonaa keenya jedhaa Jamaal Tuubeen. Nagaa Jawaariin homaa bajoon hin jirtu. Osoo bajoon jiraattee uummata Oromoon dhokatti jennee yaannu Hamzaan badii qaba. IBS social media irratti baasuun kun yaada bareeda kun amma akkatti yaadni kee kun amma bareeda yaadni kee kun amma fudhataman qaba bakka tokkotti. Jawwee koo Ahmee Salaatu ayyuu jirta. Salaata warri simbira salaanni yoo salaatu barbaadan salaata deebi'aa amma daqiiqaa 5 qofa salaan ammatti teenya wal tara jetti naamusa obboleeysa balleessaa maali ka jedhu Hamzaan balleessaa hin qabu. Ali Sufiyaan badii hin qabu. Jaafar Bayaan fedha warra badii qabu. Jaafar Bayaanoo kaminni ammoo Jaafarii san hin beeku iyyuu. Jawwee koo alhamdulillahi nagaa qaba. Ani amma Jaafarii isin jettan kana Bayaan isin jettan kana hin beeku iyyuu nama. Warra amma TV Islam TV irratti haasa'u sanniini wallahi hin beeku.
maal inni badiin jennaani kanarratti ka amma walumaa galatti caffee illeen akkuma dhufeeni waan inni dhufeef itti kennee Sheekh Hamzaan achumaan ol deebi'ee callise. Sheekh Hamzaa kana asliidha malee namni isa dura dhaabachuu danda'u waan jiru natti hin fakkaatu. Sheetichi sheetichaa miti kun sheetichi ulfaataadha. Yoo asli itti gafuran malee Sheekh Hamzaan ulfaataadha. Warri akka caffee kun hin danda'u bilaashuma dubbate caffee. Jaafar Hiriyyaa Alii Suufiyaani. Maal balleessire Jaafar Hiriyyaa isaa yoo taate isatti waraabee viidiyoo. Jaafartu waraabsise akkatti. Hiriyyaan isaa moo? Assalaamu alaikum aarsaa jabee kana. Jaafar maal balleesse? Jaafar isantu waraabee Hamzaa ergamoo akkami viidiyoo? Sheekh Hamzatti ka viidiyoo ergu kunoo ennun. Moo sheetichi bilbila sheetichaa xalafee Sheekh Alii Suufiyaan jechuu. Bilbila xalafee sagalee isaa waraabamoo nama jalatti godhatee amata dheeraaf dalagaa ture. Paartii 39 qaba jeebar. Paartii 39 qaba. Paartii 39 nuu hin fidaa jee. Kadiiroo Elemoo eessa bade barbaadanuuf. Hin jira Kadiiroon hin jira Facebook isaatiin dheengaddaa waa barreessee jira. Yeroodhaaf iriftii fudhachaa jira. 29 paartii 29 jedhe sheetichi. Naamusa obboleessaa tiisuun dirqama. Suni dirqama sin dirqama. Garuu akka naamusni hin tiifamne namni godhaa jiru uummata ka. Alii Suufiyaan dhugaa ta'ee jennaan dubbatuu dhiise. Nuuf jiraadha jabaa namaa dubbachuu dhiise. Amma wanti dhugaa ta'uuf soba ta'uu miti kan irraa haasaa jiru maali beeytani? Wanni dhugaa haa ta'uu fakkeenyaa fi sobaayyoo haa ta'u. Namichi kuni Ustaazni Sheekh Hamzaan Jaabir 39 moo 29 qaba jedhe lafa paartii. Wanni kun waan har'a jalqabee mijaran tokko kana madaaluu sin barbaachisa. Sheekh Hamzaan Ustaaz Alii Suufiyaa waliin rakkoo keessa kaseena yeroo dheeraa natti fakkaataa jira nama. Akkam goonee xiiqii keessa galanii wal dhiibaa turanii Sheekh Hamzaan kun qaama namni marti irratti duulaa jiru kun dubartii itti bitate moo mee akkamii yaaddan isin akka fakkeenya keessaniititti shamarran wayii bitatee waan takka waa daansii galaa je'eeni paartii 29 mi? Mee namni paartii 29 yoom waraabe jettan kana mulu guyyaarraa waan sheetichi sun dalagu quba qaba jechuu sheetichi kun. Maaliif jennaan nama sirriitti Sheekh Alii Suufiyaanitti dhiyaatu jala godhee waliigalteedhaan qopheeffatee waan kana godhaa jira moo ani na ajaa'ibe yeroo ani garuu sagalee san dhageeffachuun na ulfaatee hin dhageeffanne dhugaa isinitti himuudhaaf sagalee lammaffaa irratti deebisee inni gafure tokko hin dhageeffanne maaliif jennaan hin ta'u amileen namaatiif hin ta'u sagalee san dhageennaan hin rifadhe yaani akka dhuunfaa kootiitti rifadhee ture rifadhee jira. Amma walumaa galatti Oromoo dubbiin ustaazota kanaa falli maali jettan isin akka keessanitti gabaabsuu wayya moo dheeressuu wayya? An amma asirratti haga ammaatitti numa taa'ee xiinxallaa jira. Namni baay'een ustaazuma Hamzaa Jaabir qofa abaaraa jira. Sirri maaliif abaara maree sanumaa yoo ta'e fakkeenyaaf aybii namaa gadi baasuun sirrii miti jedhame kana numartuu hin deeggaru. Garuu akka shari'aa islaamaa keessatti ilma islaamaa ka dogoggore tokko nama kaxaa namaa badii namaa gadi baase tokko gorsanii qajeelchammoo hin abaaru. Hin abaaru moo itti siqanii rabbi si haa qajeelchu obboleesso isin lamaanuu waliif obboleeyyanii. Kana caalaa uuma fedhee yoo taate gadi hin baasini salphina namaa walii dhoysuun gaari. Paartii 29 kana keessa hookaa amma gabba'e kana ka caalu jira maaltu beeka. Waan amma inni fide kana caala ulfaataa jira. Akkanatti xiiqii keessa wal galchanii walirra duulanii wal arrabsanii rakkoo keessa wal galchurra yoo walitti siqanii obboleeyyan kiyya maal walirraa barbaaddan rakkinni isin jidduu jiru maali? Dhuunfaa walitti waa hajamtu maal walirra balleessitan maal walirraa balleessitan jedhanii yoo keessa seenanii waan kana gabaabsan maal ta'a? Fakkeenyaaf kanaan dura ijoollee teenya naannoo garaagaraa keessatti viidiyoon isaanii yeroo gadi ba'u lolaa turre. Dubartoota teenya viidiyoo garaagaraa wayita ijoolleen teenya dargaggeeyyan naannoo tokko tokkotti viidiyoo shamarran kennaa waraabanii waan akkasii godhaa turan. Namni martuu duula banee wanni sun jala rabbiin galanne haa ga'u wanni sun sooshaal miidiyaa kanarraa dhabame. Amma ammoo ka asiin dhufe kuni gara silaa nama silaa ati beekaa jettuun
nama silaa barumsati irraa barattu ustaazolee gara sheekoleeti shirri hagana ga'u yoo namarratti dalagamu mee isin akkamitti ilaaltan waan kana fakkeenyaaf amma maaltu natti dhaga'ame haasaa amma isin viidiyoo ol ba'e qofa ilaaltan sammuu keessan kana mee isin marti bal'isaa ilaala viidiyoon ol ba'uu miti dubbiin jiran ustaaza kana urga yoomirraa viidiyoon isaa sagaleen isaa waraabamaa jiraa kan of gaafadha yoomirraa kaasanii sagalee sheeka kanaa waraabaa jira yoomirraa kaasanii ustaazni kun akka inni nama keessa gadi bahee ijaan nama arguu hin dandeenye godhuu qabna jedhanii itti karoorfatanii beeka ustaaz Aliyyi Sufiyaan irratti karoorfame akka inni nama keessa gadi hin baane akka inni namatti hin mul'anne godhuu qabna jedhanii itti walii galan fakkeenya laala paartii 29 qaba jedhe Sheekh Hamzaan paartii 29 kana maaltu keessa jira waan akkamii fiduu deema kun eessaa dhufe maaliif kana mudu walirra dalaga jarri kun lamaanuu gama tokkoon sheekoleedha isaan hunduu nama qara'e Sheekh Hamzaan leen nama qara'e natti fakkaatan sheekuma jedhaanii jirraami kunoo Ustaaz Alii Sufiyaan illee galgala ganama waa'ee amantii musliimaa malee waan akka amma qilleensarra ol ba'ee sooshaal miidiyaa irra deemu kana an akka kiyyatti takkaa shakkeellee hin beeku subhaanallah takka waan akkanaa hin yaadamaallee sammutti illee nan dhufne hirrifadhe wayita waan akkasiisan arge maaliif jennaan wanti nama rifachiisa wanti nama rifachiisa amma waan tokko wanni dubbii isaa jiru isi warra feesbuukaati dhugaa isinitti dubbadhaan isi warri feesbuukaa waan akkanaa kana anamma dhugaa sitti osoo namni tokko waan akkanaa waan mistiraa kiyya waan ummata biratti na diqqeessu kana nam tokko waan akkasii harkaa qaba jedheetiniin ustaaza kana ga'u amma ustaaz Alii Sufiyaan anaan madaaluu hin dandeessan jira nama kabajaa qabu bara nama kabajaa qabu nama wanni akkanaa irraa dhagahamuu hin qabne ijoollee taraa isiniif fakkaata amma anumaa durri yeettaniin kana fakkeenyaaf amma ijoolleedha hadiisa rabbii galgala ganama isinitti himu asuma taa'ee oma siyaasaa oma waa'ee yeroo rakkinuma namaa oma akkana kana isin haasa'an ustaaz Alii Sufiyaan jechuun nama kabajaa qabu nama galgala ganama masgiida rabbii taa'ee ummata isaatiif sagalee ta'u hadiisa rabbii nu barsiisudha nama kabajaa qabu nama kana yeroo mistirri keenya harka galee jedhee nam tokko itti hime mallaqaan irraa bitachuu qaba ture eebiin isaa mallaqaan irraa fudhachuu qaba ture yoo dhugaa ta'e maaliif jennaan gurratu caala obboleessoo gurri kee maqaan kee si baduu caala waan sirra dalagamaa jiru san mallaqaan awwaaltee waan san hambisutu si caala bar maaliif jennaan waan kabajaa keessan si jalaa tuqu waan namummaa keetiif dandeettii kee si jalaa gadi qannasu waan dhageettii ummata biratti amma gurra buute sooshaal miidiyaa jechuun mata baasii fakkaate sooshaal miidiyaa jechuun waan akkana badaa naqarreen waan akkana badaa wanni takka sooshaal miidiyaa irratti baanaan namni bebbeekamaan kun mushkila kabiir wallahi laziim rakkoo guddaa an amma wanni natti dhagayamaa jiru warri ustaaz Hamzaa arrabsitan maafi faayidaa bu'aa takkas hin jiru wallahi akkuma rabbii isinitti himaa ustaaz Hamzaa arrabsuu miti amma guyyaa kana bakka dalagaatitti iriftii yeroo fudhadhetti subhaanallah iriftii fudhadhee walakkaa sa'aatii iriftii qabaa taa'ee tumaan silkii makiyya kana osuma laalu ustaaz Hamzaa Jaabir kana daa'ima wayii godhanii sabiyyii wayii bambassii itti hidhanii akkasi utaalaa beeta kuni maal agarsiisa nama san xiiqessaa hartan jechuudha bar rakkinna haftee yuu dabalii waan silaa sibira jiru hundaa nuu gadi yaase jechaanii jirtan hin ta'u kun obboleewwan kiyya isin lachuu ilmaan Oromooti ilmaan Muslimaati obboleewwani wanni irra wal dhabdan waan diqqo koottaa rakkoo keessan isinii furra jechuu nutu furmaata moo ustaaz Hamzaa abaaru abboo surree sirraa mulqine abboo kootii sirraa baafne abboo shaamisii sirraa baafne abboo rifeensa sirraa haanne abboo akkasii gooneen abadan kun hin dalagu maaliif abaaraa jirtan malee haqa eenyutu qabaa osoo hin beekne nama abaaruullee dogoggora fakkeenya jarri kuni dhuunfaa wal dhaban wanni waan ammaatii miti bar namni viidiyoo paartii 29 namarra waraabbatu yeroo dheeraa itti karoorfatee dalagaa ture Sheekh Hamzaan isin amma daa'ima gootanii itti xuuxxan kuni wanni inni dalage waan taphaati miti namni tokko akkamitti itti galchee paartii 29 viidiyoo nama tokko galgala ganama waan inni dalagu bayaagala isaa waan inni godhu sochii isaa telefoona inni namaan haasa'u akkamitti kana godhuu danda'ee namni of gaafattan jirtanii arrabsu malee Sheekh Hamzaa yoomirraa kaasee ustaaza kana maqaa balleessuudhaaf hamilee isaa buusuudhaaf
nama biratti salphisuudhaaf karoorfate kanamaa of hin gaafanne. Karoora yoomirraa kaayame kun waan jedhu chiik irratti wal lolte ta'a jedha. Chiikii illee yoo taate jarana dubartiin teenna shamarran baay'ee jiraame maa yoo dubartii takkattii namni walirrattuu ka jaalatu taate walii dhiisuun barbaachisaadha. Shamarranis ammoo filachuu qabdi. Ani si jaaladhe sin barbaadu dhumate yoo amma warri koomantii illee chiikii irra wal dhaban ta'a ka jedhu jira beeta. Akkasii dubbii chiikiitii miti rakkinni isaanii rakkina dubartiitii miti. Dubbiin achii oli jaran. Kanaafuu furmaanni isaa maal irratti yoo dubbattan gaariidha. Hamzaa abaaruu dhiisii arrabsuu dhiisii waan feetan yoo gootan homma takka osoo nama arrabsuun furmaata fide osoo nama arrabsuudhaan waa jijjiiramanii namni akka taayyee danda'a arrafamee jiru addunyaa kanarra. Wallaa dhugaa isinitti baate namni akka taayyee danda'a sooshaal miidiyaa kanarratti arrabsan hin jiru. Sirbi sirbaa ittiin sirbamee rigaa kasala taayyee danda'a rigaa kasala taayyee danda'a rigaa kasala bakka duwwaa isinitti guuta. Dubbii isin amma arrabaa oliiti. Dubbii baddu. Ustaaz Hamzaan isin arrabsitan kuni namicha ta'uu miti jedhama. Dhugaa isaa isinitti maa dhageeffadhaa isinitti maa. Namni kuni dheengadda gaafa caffee raamis dhufee waa jedheen sagalee caffee raamis fidateet caffee raamisin kitkitii dha'ee alanshee gattufee achi darbe caffee sheeyitichi sun jechuudha. Ka ustaaz Alii Suufiyaan kun ammoo rakkinna caffee caaluudha. Waan kaleessa irra wal dhabanii itti karoorfatee itti dalagaa tureeti akka nama mootummaa tokkootitti sheeyiticha kana axaqqa'uu qaba. Isin akkuma salphatti ilaaltaniiti. Sagalee kiyya nam tokko argachuudhaaf hin ulfaata. Dubartiin sheeka kana sagalee waraabdee Hamzaadhaa dabarsitu tuni akkamitti kana gochuu dandeessee? Hamzaa arrabsuu miti dubbiin akkamitti Hamzaan kana dalagu?